Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, barakallahu fikum. Ahmed Muhammad Sheikh min Wallo. Masha Allah, hedduu nama gammachiisaa. Guyyaan har'aa guyyaa gammachuu akkaan nama gammachiisu. Maaliif jennaan, guyyaan kun guyyaa maaliiti? Guyyaa maaliiti? Guyyaa gammachuu. Gammachuun kun maalirraa dhufe? Qur'aana irraa dhufe. Allahu akbar! Isinillee warra Qur'aana qara'uu miti ree? Guyyaa tokko isinilleen akkanatti guyyaa keessan kabajuu fi arguu feetanii miti? Rabbi achiin isin haa ga'u. Duraan dursee obboleessa kiyya kabajamaa qaalii Sheekh Anwaar, baarakallahu fiihi wa jazaahu khayr, baga guyyaa kanaan si gahee. Qur'aana intalti tee buuftee gammachuu isii waliin taanee arguudhaaf nuun gahe, waliin nu haa dhaabu jennaan mallee nuufillee insha Allah. Qur'aanni, namni Qur'aana qara'u gammachuun isaa kana miti, Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa kanaa ol gammada jechuu. Maaliif jennaan, wanni isin qaraatan kalaama Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa. Ka Rabbiin jalla wa'alaa buuse, ka inni dubbate, jecha namaati miti, jecha Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf buuse akka nuti jala deemnuuf. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Alif laam miim, dhaalika alkitaabu laa rayba fiih. Qur'aanni kuni ka shakkiin keessa hin jirre, ka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuuf buuse, ka agartee nuti akka jala deemnuuf nuu taasise Rabbiin keenya jalla wa'ala. Hudan lilmuttaqiin. Nama gartee Rabbi sodaatuuf, nama qaalii Rabbiitiif butameef qaceelloo ka qaceelchu, gara jannataa ka oofu jechuu Qur'aanni kun. Darajaan Qur'aanni, bootaan inni qabu bootaa guddaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aanni nuti qaraanu kun kitaabban Qur'aana duratti buufaman, Tawraatii, Zabuurii, Injiilii, kanneen hunda ka toohatu, ka tiisu jechuudha. Yoo namni tokko dhufee kijiba dubbate, kijibaa jennaan. Maaliif? Qur'aanatu akka kijiban nuu hima jechuudha. Yoo namni tokko fidee kun bar Rabbiitu akkana je'ee nuun je'ee, ummanni kuffaaraa dhufanii nutti himan, irraa fudhannaa? Hin fudhannu. Maaliif hin fudhannu? Ni deebisnaaf. Maaliin deebisna? Qur'aanaa ni miti. Maaliif jennaan, Qur'aana kanatu kijibaa ta'uu isaanii nuuf himaa jechuudha. هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. Kun bar kitaaba Rabbiiti, Rabbi irraa dhufe jedhanii kijiba isaanii yoo nutti oofan irraan fudhannu. Maaliif jennaan, Qur'aanatu tiisa, akka isaan kijiban, akka isaan itti ida'an ka adda nuu baasee nuu himu Qur'aana kana jechuudha. Qur'aana isin har'a qaraatanii qara'utti jirtan, ta ibbeleettiin teenya, intalti ibbileessi keenyaa haffazdee qaraatee, yeroo isii itti fixxee, abbaa fi haadhi ganamaa galgala jala deemanii as fidanii qaraasisan madrasaa Abubakariitti. Maasha Allah, baarakallahu fiihim. Warra isinitti ta'abee abbaa fi haadharraa fuudhee darajaa kanaan gahellee, ustaazoota, muallimtoota keessanillee Rabbiin darajaa isaanii ol haa fuudhu. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Caalaan keessan nama Qur'aana qara'ee qaraasise jedha Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Caalaa namaa ta'uu feetanii? Ni feetanii miti? Caalaa namaa namni ta'uu barbaadu Qur'aana qara'uu qaba jechuudha. Ijoollummaan isin keessa jirtan, taphni isin feetan suni guyyaa tokko sheenaa taati yoo isin itti qara'uu baattan yeroo teessanitti. Yeroo guddattan, sila abbaan kiyya na lolee as na fidee jiraate, anilleen har'a Qur'aana haffazeen ture jedha jechuudha. Namni har'a ta waliin Qur'aana eegalee duubatti hafee inuu ka Qur'aana madrasaa irraa hafe hin jiru. Ni jiraa miti? Har'a isiin waliin qara'aa turtee jala hafte suni, gaafa isiin haffazdee Qur'aana kunoo bar abaruu har'a Qur'aana fixxee kunoo maasha Allah du'aa'ii godhuufi jiran ja'an, ah wayii, anilleen silaa Qur'aana qara'ee jiraadhe, ummaa maa na loluu baatte jettee guyyaa har'aa tana sheenoyti jechuudha. Ni feetanii akkas ta'u? Hin feetanii miti? Yeroo teessan itti fayyadamaa jechuudha. Qur'aanni hattaa jinniin illeen ka irraa gartee quufuu dadhabde jechu. Innaa sami'naa qur'aanan ajaba yahdii ila rushdi fa'aamannaa bih. Ummanni jinnii Qur'aana kana dhagahaniiti nuti waan dinqisiisaa ajaa'ibaa dhaggeeffannee je'an. Qur'aanan ajabaa yahdii ila rushdi, gama qaceellotti ka nama qaceelchu ka akkanaa takkaan dhageenye je'anii ajaa'ibanii dhaggeeffataa turan. Maal dhaggeeffataa turan? Qur'aana Rabbii dhaggeeffataa turan. Jinniin jechuu, subhaanallah. Yahdii ila rushdi fa'aamannaa bih. Itti amanne, jecha Rabbiiti kun, jecha namaatii miti je'anii itti amanan. Yeroo isin mana Rabbii madrasaa keessa teessanii Qur'aana qara'uudhaaf gad teessan, namaa miti ka isin marsu. Eenyutu isin marsa? Malaa'ikaa. Malaa'ikaa Rabbiin jalla wa alaa uume bakka akkanaa ka barbaadantu jira. Maal barbaadan? Bakka Qur'aanni itti qara'amu barbaadan. Maaliif? Dhaggeeffatuuf. Haala nuti keessa jirru Rabbii keenyaaf himuuf, osoo beekuu Rabbiin jalla wa alaa. Rabbiin jalla wa alaa wa ma'a dhaalika malaa'ikaan nu marsitee, ilaa samaa addunyaa nurra teessee nu dhaggeeffattee, Rabbiin keenya jalla wa alaa khaaliqu samaawaati wal ardi innilleen wa dhakarahumullahu fi man indahu, Rabbiin jalla wa alaa gartee warra isa bira jiru ka akka Jibriil, ka akka Israafiil, ka akka malaa'ikaa gurguddaa kanatti isaa nu faarsa jechuudha. Hin feetanii akkasitti faarfamuu? Ni feetanii miti? Warra faarfamu Rabbi sun haa godhu. Rabbiin birattis jaalatamoo, nama birattis kabajamoo Rabbi isin haa godhu. Yoom akkas taatan? Yoo isin har'a Qur'aana qaraatani. Yoo isin har'a Qur'aana qaraatanii haffazdan, abbaanis, haatinis, ustaazni, muallimni, saahibban, nuti amma obboleessa keenyaaf gammachuu guddaa qabna. Maaliif jennaan, intalti isaa waan Qur'aana qaraatee as geesseef jecha. Hundi isinii gammada jechuudha. Gaafa isin bakka fokkataa hamtuutti argamtan hoo, namuu isinitti aara. Akkasii miti? Rabbiin ka isinitti aaranii miti, waan sheekotiin keenya kadhatan Rabbiin isinii haa godhu. Namni Qur'aana duniyaa kanarratti qara'ee guyyaa aakhiraa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal je'aniin warra Qur'aana qara'e? Iqra', qara'i je'aniin. Ol kori je'aniin. Ol bahi, darajaa tana qara'aa ol baha. Allahu akbar. Yaa Rabbi, warra san nu godhi. Darajaarra ol baha Qur'aana qara'aa. Har'a je'aniin, darajaan ati qabdu, bakki ati geessu, bakka ati gartee qaraatee bakka fixxutu darajaan keessani je'aniin jechuudha. Inni Faatihaa bakka Faatihaa, ka Baqaraa ilaa macarrashaatti ka Qur'aana qara'ee haffaze darajaa guddaa san ol kora jechuudha. Allahu akbar. Yaa Rabbi, warra san nu godhi. Akkas ta'uu ni feetanii miti? Warri Qur'aanaa ahlullaahi wa khaassatuhu. Namni Qur'aana qara'u warra Rabbii qophaa ta'e, Rabbiin jalla wa alaa warra kiyya je'ee ka Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa maqaa dhahe isan keessaa warra Qur'aana Rabbii qara'u jechuudha. Kanaaf Qur'aanni isin qara'aa jirtan, darajaan isin qabdan, yeroo isin qaraatan Rabbiin keenya jalla wa alaa Qur'aana nuti qaraanu kana guyyaa qiyaamaa nuhiif ragaa tahee akka jannata Rabbiin nu seensisu Rabbiin nuu kadhatee nuu gaafata, shafa'aa nuu taha jechu. Magantaa nuu seeneeti, yaa Rabbi jannata kenniif, jannata seensisi, yaa Allaah na qara'uut ture, ana wajjin buluut ture, anaaf hirriiba dhabaa ture je'eeti Qur'aanni kun nuuf falamee magantaa nuu seenee Rabbii keenya nuu kadhata jechu. Allahumma ja'alnaa min ahli al-Qur'aan. Yaa Rabbi, warra Qur'aanaa nu taasisi. Warra qara'ee itti hojjatu yaa Rabbi nu godhi. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa darajaa Qur'aanaatiin ol fuudhee duniyaattis gammadee aakhiraatti illee gammadu yaa Rabbi nu taasisi. Idan yeroon isin har'a muallimtoonni keessan, abbaa fi haati keessan isin jibbanii isin hin finne beeka. Gaaf tokko. Isaan kana du'aa'ii gootaniif. Amma mumkin guyyaa namni darajaa guddaa gahee gammada, yeroo garii ah hirriiban rafuu fedha, maa na kaasanii as na fidan jenneetuma alaalanaatuma dhufnaa miti? Akkasumaa miti? Ummaan tun maa na kaafti, yoon hin rafe maal qaba, nan jaalattu jechaati ka gungumaa dhufus numa jira beeki. Akkasumaa mi? Hin dhufne akkas tahaa? Ka'i deemi Qur'aana wayta nun ja'an jibbaa ka dhufe hin jiru. Gaafa ammoo guyyaa akkanaa kana agarre yoo hin gammanne, baga ummaan na fidde bakka kanatti hin jettanii? Gaafa guddattan ammoo kanarra gammaddan jechuudha. Warra xiqqeenyattis gammadee, yeroo guddates gammadee, aakhiraattillee Rabbiin biratti fuula Rabbii dhaabbatee gammadu Rabbi isin haa godhu. Nulleen warra samaraata keessan, firii keessan argee waliin gammaddu Rabbi nu haa taasisu. Izan Qur'aanni isin qara'aa jirtan ka xaba'ati miti, jecha namaati miti, jecha Rabbii tahuu isaa beeytanii waan dhuftaniif, yoo beeytanii as dhuftan wallaahi ni milkoytan. Gaafa isin alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiih jechaa Qur'aana Rabbii qaraatan, Rabbiin keenya jalla wa'alaa harfii takka takkaani hisaaba isinii godha. Damooza isinii kenna Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Eenyurraa argattan damooza? Rabbirraahi subhaanahu wa ta'aalaa. Damoozni Rabbii ni dhumaa? Hin dhumu beek. Aakhiraatti Rabbiin jalla wa'alaa jannata namaa kennisiisa jechuudha. Gaafa ati alif aliif jettu hasanaa 10 qabda jechuudha. Laam 20, miim 30 miti? Yeroo irra deddeebitee qaraatu hoo? Dachaa dachaan Rabbiin keenya jalla wa'alaa nuuf kenna. Ka qara'anii ajrii itti argatan, ka darajaa itti ol fuudhaman yoo jiraate kalaama Rabbiiti wallaahi. Idan Rabbiin warra bakkaan gahu Rabbi isin haa godhu. Eegalee warra dhaabu osoo hin tahin ka qara'ee bikkaan gahu Rabbi isin haa taasisu. An ijoollee tahee ijoollummaadhaan gaafan Qur'aana qara'u Tapha jaaladheetin tapha jala gooree saahibban kiyya gaafa fixan natti dhagahamee kadhadhee ustaaza kiyyaan na deebisi je'ee ofumaaf manguddummaa seene itti deebi'ee Qur'aana qara'ee akka kanaa fixe jechuudha. Kanaaf duubatti yoo nama hambisan ni sheenawan, akkas tahuu hin qabdan, itti fuftanii itti ciniinnattanii bikkaan gahuu qabdan, lafzii qofa osoo hin tahin Akkasuma haffazdanii qomatti qabatuu qabdan. Isintuu boru nama gartee hamtuun deemu Qur'aana kanatti ida'ee kijibaan yoo dhufe isintu irraa deebisa jechuudha. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nurraa haa jaalatu. Allahumma allimnaa ilman yanfa'una wanfa'naa bimaa allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-baaxila baaxilan warzuqna ijtinaabahu yaa rabbal aalamiin. Darajaa Qur'aanaa yoo dubbanne hin dhumu, garuu inuma isinii tuttu'ine malee Wallaahi qur'aanni hagana je'amee dubbatamee hin dhumu. Idan Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Ustaazoota keessanillee Rabbi umrii haa dheeressu. Isaanillee Rabbiin duniyaa aakhiraatti isaan haa gammachiisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra gartee milkaa'urraa isaan haa taasisu. Isinillee warra milkaa'ee jannata argatu Rabbi isin haa godhu. Subhaanaka Allahumma Rabbanaa wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.